Milkooyte milkaawi, milkooyte milkaawi, milkooyte milkaawi, milkooyte milkaawi. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فالله عز وجل يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Islaamummaa dhaban du'inaa jedhaman. Rabbiin islaaminaa dhaban du'inaa yoggaju, islaaminaa dhaban du'inaa yoggaju. Islaaminaadha jechuun diin kana akkuma jiru qabachu. Amma diin kana akkuma jirutti, aboo, Rabbi rabbuma akkuma jiru qabachuu ni dandeenya. Akkuma jirutti jechuun يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. جي honga sodaa Rabbi sodaachuun qaalii isaa godhuu malee khallafuu dhabu, itti amanuu malee kafruu dhabu, ballama isaa guutuu malee ballama diiguu dhabu. Laal kasiimire, ammatti amanuu malee itti kafruu dhabu, sodaa hayye itti amanuu malee itti kafruu dhabu, qaalii isaa godhuu malee imbii jechuu dhabu. Kaanoo eenyu galata Rabbii galchuu malee harka darbuu dhabu. Amma Rabbi galata ni galchina, Rabbi galata ni galchina, qaalii isaa ni goona, itti amanna, galata ni galchina, qaalii isaa ni goona, itti amanna, nurraa dhuga'a. Honga sodaa sodaachuun akka sila honga sodaa sodaadha hinju. Qaaluma tiyya godha, takkallee hin binjiina, galatuma naa galcha, harkanan darbina, anumatti amanaa, natti hin kafrina. Maaltu irra gaarii? Maaltu irra bareeda? Maaltu irra gaarii? Cal warri juuku waan irra gaariitii jira jechuuf deeman. Aadaa faa, heera faa, boorannoo faa, waan akkana. Eegaa namni kanarra ka gaarii hin jiruun isa dhibde, ka kanarra gaariitii jira jechuu qaba. Anaa jeemoo dubbii je, dubbiin tun bar ni dubbatti, dubbiin tun ni dubbatti. Akkitti dubbattu igaamoo na fakkaateedha bar dubbiin. Honga sodaa Rabbii na sodaadhaa. Honga sodaa sodaatuun qaalii isaa godhanii imbii jechuu dhabuu, itti amananii itti kafruu dhabuu, galata galchanii harka darbuu dhabuu. Mee sadeen sun ja'a. Honga sodaa Rabbii sodaachuun maali? Waa sadihiini: itti amanuu malee, qaalii isaa godhuu malee, galata galchuu malee. Sakkamne jettan al seeta akkuma agartan tokko ofirraa jettan: itti amanuu malee, qaalii Rabbii godhuu malee, galata galchuu malee. Akkas duuba sadeen sun ilmiin hoddummina boolloni guutti, sanduuqa hoo, maqala hoo, xiqqeenyaaf hoommoo bakka nan qattu. Sadeen kana yoo har'a barattan bargayaa eetti dalaydan. Sadeen kana ni qabdanii? Isin sadeen kana ni qabdanii? Itti amantanii kabruu diddanii, qaalii gootanii qaalii isaa diduu diddanii. Galata galchitanii galata galchuu dhabuu diddanii galata numa galchitanii daa'iman halkaniis guyya'aas teessumaas dhaabbatattis qaalii Rabbii numa gootanii halkaniis guyya'aas kopha'aas namaa wajjiis ogguu imaltuu yaataniis galata numa galchitanii marhaban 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 isinirraa dhugaa. Alla eehii waa naman dhibdu eehuma tana ajaa'iba fidee guyyan. Eegaa. Laal akka jiru Rabbiin yaa ayyuha alladhiina aamanuu jedha. Yaa warra keessan imanan tolee jedha. Gubbaadhaan ammoo ibaadaadhaan ka tolee jedha. Waan lamaan kana hoo ni qabna. Ni qabna. Aboo kijibni nama dhibaa ni qabna. Imaanaan keessa tollee, ibaadaadhaan gubbaa tollee, imaanaan keessa tollee, ibaadaan gubbaa tollee, imaanaan keessa tollee, ibaadaan gubbaa tollee. Amma Rabbi yaa ayyuhal ladhiina aamanuu ja'a. Yaa warra keessaan imaanaan tole ja'a. Yaa warra gubbaadhaan ibaadaadhaan tole ja'a. Na sodaadhaa hongo sodaa na sodaadhaa ja'a. Amantii dhaba ehee hin du'inaa ja'a bar. Nuuf yaade amma Rabbiin. Nu yaadeen nu lallabe. Keessaan tolaa ja'a. Gubbaadhaanis tolaa ja'a. Amantii dhaban du'inaa ja'a. Nuuf yaade. Nuuf yaadeen ni beeyna. Duuba Rabbiin guddaan akka jiru. Rabbiin imaanaan nama lallaba laala. Yogguu namatti lallabu yaa ganda Gursuum hin jiru. Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu ja'a. Maaliif yaa ganda Gursuum oggoo jee warri Gursuum hin ta'in akkam haa ta'u ree? Rabbiin afaan quncee qabuun haasaawa. Naman quuqu. Daawaan isaan nama gasseenti. Akkuma dhagan roobu kana akkuma dachiin roobutti dhagattis rooba. Akkasii miire. Tanaaf yaa ayyuhalladhiina aamanuu wanni ju'uuf amantiidhaan nama tokko godhe jechuudha. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu yoggo je, yaa warra keessaa duubaan tole yoggo je, diiniin kun daawwitiidha yoggo jenne, ifumaaf if gallaaltaa bar. Laati an keessaan amantiin tiyya amantii Nabi Muhammad fakkaattihi alayhi salaatu wassalaam. Amantii sahaabaa fakkaattihi radiyallahu anhum. Amantii taabi'aa fakkaattihi rahimahumullah. Amma nuti yoo dhugaa taate eenyu fakkaachuu qabna? Amma kaanee Orobba taana, Ameerika taana, abalu taana yoo jenne ni fakkaanna? Qunce qunceemii? Muka mukaamii? Qunceen muka kanaa kaanitti hin qabatuumii? Eenyu fakkaachuu qabna? Nabi Muhammad faa, sahaabaa faa, taabi'a faa kana fakkaachuu hin qabnu. Shaafi'ii faa, Abi Haniifaa faa, Ahmad ibn Hanbal faa, Maalik ibn Anas faa laal. Dhageessanii isin bar laal akka je latattabi'anna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa dhiraa'an bidhiraa'in hattaa law dakhaluu juhra dabbin ladakhaltumuuhu jee bar. Hadiisa Imaamu Ahmadii bar. Isin karaa Yahudaa Nasaaraa isin keessaan dhaban jee. Yoo waan biraa dhabdan afaan isaanii kana boontan, afaan isaanii kana gammaddan jee. Amma ummanni Nasaaraan afaan Oromootti dubbatti. Ni tuffatti. Ni jibbiti. Nuti hoo itti dubbanna, itti gammanna, itti boonna. Maali duuba akki sun nama qofa mil'atee qofa fi kofluuf isaa tokkichaa bar. Kofuma isaa tana qaamuma isaa kana mil'atee nama fi koflu. Mee atuuhuu si jibbanii, afaan kee ni jibbanii, afaan kee ni tuffatanii, ka'an baate hoo maaliif kabajjee guddiftee itti maaliif boonta? Sa gaafam dammayxaniin jaa bar. Egaa dabri dhalaaleen keenya ka qoraan gurguruudhaaf ija gobeensaatii dhufu, saantallaa dhufu, achi gadii dhufu, achii dhufu, qaallittiin kaanii beeytaniimi oggurraa bitte deem mana naa geessi, manattiin sii hannaa maaliif jettiin? Yoo jetteen maaliif mana geessitiif? Bakka tifirraa darbitee maallaqa kanne yoo kannite yookiin asitti hin gurguradhaan jettuuni. Allah amma silaa amantii tanatti ejjennoo qabaattanii, maalummaa keessanitti ejjennoo qabaattanii, wahuma lama namni maalummaa fiitti ejjennoo qabaachuu, amantii fiitti ejjennoo qabaachuu. Duuba sheekotiin tullaan gaafa duree Abi Haniifaa kana Nu'maan bin Thaabit jedhaniin. Akki inni itti arkame Saabitii sun, Saabit namni jedhaniin kun gaaf tokko beelaawe. Oduu qissaasni feetanii mire beelaawe. Kana duuba maal arkate? Tuffaaxii tokko, ooyruu namaa tuffaaha beelaa isa qabe, tuffaaha tokko arkeeti Rabbi Rabbuma je'ee murate. Eega ogguma takka akkasi cunfatee onnee qabbaneeysee, illaa wanni kun waan namaatii je'ee akkasuma qabate. Deemee duuba warra ooyruu keessa jiru oggu gaafatu, abbaan ooyruu tanaa ni jira, tuffaahii kana dhiifama anaa godhuu je'een. Abbaan ooyruu tanaa ooyruu tanarraa amna guyyaa lamaa jira jedhanii. Amna guyyaa lamaa. Achi amna guyyaa lamaa deemee edoo tuffaa cunfaa hammarraa cunfate malee akkanuma deemuun uraa dhadhawee banaamee narraa jeen. Manan tayyaniin. Ana Saabit jedhaniin na eega. Manarraa banaa guju gurraa banu odeeysi gaduun teenye, tuffaayin kun keetii je'een. Beelaan na jabeeyseetiin muradhee irraa cunfadhe, hammaan nyaadhe sun halaal naa godhiifin deemaa je'een. Abatti halaal sin godhu je'een. Sharxii irratti malee halaal sin godhu je'een. Sharxiin hoohi? Sharxii intala miila hin qabne, intala mudhii hin qabne, ta harka hin qabne, ta arraba hin qabne, ta gurra hin qabne, ta ija hin qabne, naafa mana taa'u sharxii fuutun malee sii dhiifama hin godhu jeen. وهذا امتحان من الله jee, kana Rabbumaan nama koree jee. Duuba gaa haaraamiin fuula Rabbii dhaquurra cunfachuu tuffaahaa takkaa beeka. Haaraam garaa kiyya fudhadhee haaraamiin fuula Rabbii dhaquurra haa taatu eenaa hanni jeen. Akkasitti duuba intala nikaaha godheef. Deemi aya mana sun jirtii seen irra jeen. Ogguu ol seenu assalaamu alaikum oggu ju'uun, wa alaikum salaam jetteen. Ol kaatee harka fuute. Hoggaas akka jeen mudhiin qabdu jee, kunooni deemtii mitii je. Arraban qabdu jee, kunooni dubbattii mitii je. Ijan qabdu jee, kunoona agartii mitii je. Gurran qabdu jee, kunoona dhageeysii mitii je. فقالت akka jetteen, من قال لك, eenyu akkasiin jetteen? Abbaa keetiin naan jee. Dhuga baanaa jetteen, abbaan kiyya dhuga baana jetteen. Arrabaan haraamiin dubbadhu hin qabu jetteen. Ijaan haraamiin laaluus hin qabu jetteen. Gurraan haraamiin dhaggeeffadhuus hin qabu jetteen. Miilaan gama haraamiin deemuus hin qabu jetteen. Dhuga baana. Akkasi gaa maaltu hin jiru. بارك الله لك وبارك علي وجمع بيننا في خير jee walii da'aman. Oguu walii da'aman maal Rabbiin irraa fide? Nu'maan bin Saabit Rabbiin irraa fide. Nu'maan bin Saabit jechuun Abi Haniifaa ka jedhan kana. Nama yoo ilmii taate namuu isa bira ijoollee. Nama yoo jeeynummaa taate namuu isa bira luuynaa. Nama yoo arjummaa taate namuu isa bira duuynaa. Kana Rabbiin irraa fidee jechuudha. Yoo haaraan firraa eegan laa. Yoo haaraan firraa eegan akkasin Rabbiin والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه godha. Takkaas isinii himee mire tan eenyuti tanna? Abdallalma Mubaarak. Amma meerraa bahaa silaaniin ja'a halkantu deema. Aqiidaa akkasii qabaatudha. Amma Abi Haniifaan sun Makka keessatti rakaa tokko keessatti jumlaa Qur'aanaa. Min aljinnati wannaas. Allahu akbar jee ruku'a godha. Ajaa'ibi. Nuti immoo maal dadhabne? Maqraa dadhabaa jirra. Rabbummaa yoo tola nurratti oole malee. Abi Haniifaan jedhan sun taarikhni isaa akkasi. Maalik binu Anas ka jedhanoo taarikha ajaa'ibaa qaba. Maalik binu Anas kuni Ahlu sunna wal jamaa ajaa'ibaati. Haaruun Rashiid jedhanii ilmaan Faaximaa Nabiitii mee eegigaa. Ka'aniiti nama dirqame xalaayni isaanii hiikamaa ji'i jedhaniin. Xalaayni nama dirqamee ni hiikamaa ji'ii jedhaniin mootummaan. Haaruun Rashiid jedhanii. Hoggaasi duuba akka je'een aboo xalaahul mustakrahiin xalaayni nama dirqamee hin arkamu je'een. Kaanii warri mootummaa qabu tuman sheekni akkas guddaa hin jiru. Ka akkas miidhaagu hin jiru. Lafarra gangalchanii tumanii harka mirgaa kana cabsan. Buqqaasan harmatti. Akkana qabatee deemaan. Hoggaanii fi isaan tumicha irraa dhiisan afawtu lakum dhiifama isinii godhe jeen. Isaanuu kana si godhanii akkamin dhiifama gootaaf jedhaniin. Wanni niin dhiifama godhuuf je'een. Ijoolleen tun ilmaan nabiidhaatii jeen ilmaan Faaximaa nabiiti. Yoon har'aan tana ijoollee tanaan oode, ijoollee tanaan dallane, akkamittiin fuula Nabi Muhammad guyyaa qiyaamaa dhaqa jeen. Allahu Akbar. Dubbii nama na ajaa'ibsiiftu. Isaan jibbansa abbaan isaanii bakka jirtuu mee laali. Inni kan jee laa xalaaqni nama dirqamee hin jiruu kana Nabi Muhammadii jee beeki. Xalaaqni nama dirqamee hiikimma jaartii si jeefna yookaan si tumna yookaan si hiina hiikimma yoo siin jaan hiikte hin hiikamu laal. Nabi Muhammadii akkana jee. Abbaa isaaniitii akkana jee. Akkami akkana jettaa fi ajjeesuu gayanii harka cabsan. Kan akkasii isaa nama guddaa qaanyeessan ol ka'eetuma dhiifama isinii godhe jeen. Maaliif jennaan ijoolleen tun ilmaan Nabi Muhammadii akkamittiin fuula isaa dhaqaa guyyaa qiyaamaa. Anaa ijoollee tanaan badii. Jaalaltee eessa irraa ijjiti isa? Fagoo irraa ijjiti jiiha. Isaan hoo jibbansi nabii eessa irraa ijji? Fagoo irraa ijji. Higaaboo laal akkasiiti. Abii Haniifaa jennee reefu jennee kana summiin ijjeesan. Warrummaan baaddummaan Haaruun Rashiid tun isaan nama afurii. Mootummaan isaanii oli dhaabbatti. Maaliif nam tokkootu hamma inni jiru qaadii ta'uu didi. Yoo qaadii taane Abii Haniifaan nun dhiisu jedhanii sodaatan. Abii Haniifaa qaadummaa eenyu? Nama sodaa isaatiif qaadummaa eenjaan? Akka maataan reeggus akkasitti biyyaa qaadii dhabde. Isaa sodaa isaatiif hin taane. Isaa addunyaa irra jira. Biyyaa qaadii dhabde akkam haa taanuu ja'an ka. Afirraa karaa irraa maysinu. Inni qaadiin ta'u. Akkasii isa summii nyaachisanii summiin karaa irraa maysanii achi booda qaadii godhatan. Hammasitti uummanni diin jabeesse jechuu bara. Irra du'an laal itti du'an. Egaa diinii hoggaaniif ijaan namni islaamaa kun ka deemu diin ta'aatuma deemuu bar diin amantii ta'aa laal. Amantiin irraa mul'achaa, irraa urgaawaa, iyyaaloo tahoomi, mataa odaa ta'uumi, hudduu qullaa deemuudhaami, Rabbiin boortaa jechuudhaami, nama Rabbii tahaatuma deemuudha laal. Ni taana. Nama Rabbii ni taana. Keessaa gubbaan taana. Akkas fakkaachaa deemna. Nurraa dhugaa. Milkooyte milkaawi milkooyte milkaawi milkooyte milkaawi milkooyte milkaawi.